Dangalle, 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 uddeti, dangalle cande, barbade si dabin talat, dangalle sarana walin argin. Sakitti cande mas argachu dandenya. Si uti aditi, takitti ya dangalle, dangalle, uddeti, dangalle cande, barbade si dabin talat, dangalle. Hello. Akkam jirtu abbaa yeesin booti miti? Nagaa jirtu? Nagaa amma sara deebiinsinii bilbilee mubaarakun sammaati. Lakkoofsa keessan immoo riyaaluma keessantu naa kenne. Amma dhimma mucaa keessanii kana torbee tokkoon boodan dubbadhaa naan jettanii turtanii. Kesuma warna rajulub lama tamu gadagawan. Daqiiqama. Simbo Brown jedhamti. Isin Bobraanuudha? Mucaan keessan rakkoon kun yoomirra ga'e? Gaafa guyyaa digdamii tokko jechuun roobii. Roobii darbe, roobii dheeraddaa jechuudha. Sa'aatii meeqa naannoo sa'aatii meeqaatti mana dhabdan? Toora sa'aatii sagaliiti. Guyyaa. Guyyaa toora sa'aatii sagaliiti ture. Rakkoosaa ammaaf adda ba'uu baatus. Mana yaalaa deemteetti? Jechuun rakkoo mana yaalaa deemteetti yeroodhaaf akka waan ishiin fuutee hojjetteetti fudhatame ture. Ani manan turre yeroon hojiidhaa dhufu namni dhageetu wanatu ta'ee na fidanii gara manaatti gaafan dhufu wajjin guddaa waan ta'eef bakki fannaqee ilaale. Iddoo sanarraa fuudhamee manatti geessaniiru inni manaan akka ishiin of hin uume waan hin beekuuf kana jechuun kiyya waan akkasii tarkaanfii akkasii fudhattu miti waan daa'ima waan ta'eef waan of ajjeesu kana sammuu kana duras immoo sammuu keessa waan hin jirre waan hin beekuuf dhaqee ilaalee sirrii miti mana yaalaa dhaqee nafa sagantaamtu jedheeni. Fuutee waan of hin ajjeesu hin dandeenyeefi kun fakkeessaniiti lammata immoo waan ishiin ofuutu jedhamee irra jiru giddii kan keessas hin jiru addisiidhaa miti addi kannee eessaa akka dhufe hin beeku kanaaf micoon koo kanaaf irratti raawwanna waan ta'eef mana yaalaa naaf adeemti jennaan mana yaalaa yeroodhaaf xeenaa xaabiyaa dhaqxee achitti waan sun gudeetti akka ta'e sana isaan adda baasanii gara hospitaalaatti deemtee irra caala immoo mirkaneeffachuu dandeessaa jedhanii. Kana booda hospitaalaatti gara Finfinnee deemtee achitti ragaa qulqulluun achirraa dhufee qorannaan dhiigas maalif nu harka ga'uu baatu sadarkaa infoormeeshiniitti gudeedhiidha waan ta'eef kun immoo icoo daa'ima kana gudeedamtee akka duutee ishiin tarii nuunti jedhanii gochuu danda'u ajjeesuu danda'u kaamsuu danda'u kana booda immoo fannisanii akka waan fuutetti fudhachuu akka fudhatamuuf godhameera. Rakkoon kana ture kanarra. Akkasiin gudeedamte ragaa mana yaalaa isinitti meera jechuudha. Manni yaalaa akkasiin gudeedamte ragaa himeeraa jechuudha. Kan hospitaala ammaaf nu harka hin geenye kan asitti xeenaa xaabiyaatti akkasitti akka gudeedamtee isin immoo irra caalaa kana yoo shakkantee deemati hospitaala guddaatti. Bilbila saddaati ta'e yaani namni si shakkitan yookiin immoo wanni adda isinii ba'een jiru jechuudha amma wanaatti. Hello. Neetworkiitu addaan jijjiiraa jira. Amma xumura irratti wantan isin gaafadhu namni itti gaafatamummaa fudhate yookaan immoo qaamni qabame ni jira gochaa mucaa kana irratti raawwateef namni qabamee hidhaa galee ni jira. Namoonni sadan tokko kan to'atamanii jiran jiru warreen gibbii sana. Qaama isa raawwate osoo hin taane
qaama informationii sana kennuu danda'u kan immoo yeroo sanatti waan gibbii sana turanii arguu danda'u warra jedhamee shakkamanii namoonni sadan tokko garaayyoo kan warra kireeffatanii bulan qorannoodhaaf waajjira poolisiitti qabamanii jiru. Warroota dhiiraa immoo joogiragirachi gocha kana hojjechuu raawwachuu ni danda'u warra jedhamanii ammatti wanni to'atame dhageenyu information akkasii hin qabu ammaaf. Information eenyu gudeedee akkamitti gudeedee akka jedhu ammallee information wayii isin bira ga'ee hin jiru jechuudha. Labada kan hin jiru information akkasii shamarranidha warri to'ataman warra gibbii jiranidha. Isaanii warra takaraayii yookaan warra kireeffatanii jiranidha. Isaan arguu danda'u yeroo sanachi waan turaniif jedhamee warra shakkamantu to'atame ammatti information qabu. Warroonni dhiirota gocha kana raawwachuu danda'u warra jedhaman immoo ammatti information sana akka qabne to'atamuu isaanii. Mucaan kan isiin of fanniftee jedhamee yookiin immoo fannifamtee argamte eessa? Yaan dallaaluma manuma keessa moo qe'eedhuma keessa moo bakkeedha? Lakki gibbii keessa mooraa keessadha. Mooraa keessa jechuudha. Iddoo dhoksaayyuu miti iddoo ifaadha jechuudha. Iddoodha kan mul'achuu danda'udha. Amma xumura irratti uummata Oromootiif dhaamsa maalii dhaammat ture? Dhaamsi namni dhaamu ammatti qaamni qorata yakkaa kan guddinaas haa ta'u kanafittis ammatee itti deemaa jiru. Isaan irra darbee immoo uummanni Oromoos biyya keessan biyya alaa sagalee ta'ee haqni kun akka bahuu danda'uu fi deeggarsa naa godhanii gaariidha. Ulfaadhaa galatoomaa haga dandeenyeen sagaleen taanaa obsa siniif kennu haa ta'u akkamitti jirti haati gaarii jirti obsiteetti. Ammatti rakkisaadha mucayyoo dhabuun qabne waan dhabneef amma danda'anitti qaama maal gochuu dandeenya. Obsuu baanne wansa waan laphee nama cabsuudha waan ta'eef ana qofa osoo hin taane uummata naannoo kana irratti baha guddaa ta'edha. Warra maatii kana qofa osoo hin taane gadda kana kan hirmaachaa jirru maatii qofa osoo hin taane akka biyyattidha akka Oromoottidha akka biyyaatti waan ta'eef kun waan laphee nama cabsuudha. Ta'ees hin beeku naannoo kanattis dhagees waan hin beeknedha waan haaraan ta'ee kana baay'ee gaddinee gadda kana immoo uummata Oromoo hunda waan ta'eef ana qofni hin dhabne uummata Oromoo hundatti dhabe waan ta'eef nama kana kanaaf amma danda'amaa ta'etti jajjabaachuu ijaalla. Jabaadha rabbi sina jabeessu deebiin isin dubbisaa jajjabaadha maatii firoottaniif isiniif haadhaaf illee hundumaafuu uummata Oromootiif jajjabinaa kennu galatoomaa isinii bilbila. Egaa uummata keenya kabajamoo akkuma dhageessanii kuni abbaadha. Akkuma suuraa irratti argartanu abbaan waan jiru nu ibsee jira. Haga dandeenyeen bakkuma jirru piroofaayilii kaannee simboodhaa sagalee attaanu isiniin jedha. Hunduma keessan isiniin jaalladha. Galatooma viidiyoo kana duwiit sheer riipost gochuudhaan akka sagalee mucaa kanaaf ta'an isiniin jedha. Galatooma. Daangalle uddeeti. Daangalle cande barbaade si dhabin talatu. Daangalle sarana waliin arginu. Sakkitti wachan deemaa san deemaa si argachuu hin dandeenye. Siifuuti yaadiiti. Takkitti daangalle uddeeti. Daangalle cande barbaade si dhabin talatu. Daangalle.